Iimaanni yogga laafe maaltu namarraa calaqqisa? Namni yeroo garii iimaana rabbumaa beeka, kheyriis rabbumaa beeka, waan nama keessa kaayes rabbumaa beeka, mu'minticha isaa keessa waan kaayes rabbumaa beeka. Yeroo hedduu akkana jenna duuba. Iimaana namni qabu kana yoggaa inni laafe, alaaman laafinsa isaa maaltu namticha san irraa calaqqisa? Wanni iimaana kana laaffise hoo maali? Dawaan yoo'u wal'aansi iimaana laafee maali waan jiru waan dheeraadha duuba. Dawaa dhukkuba heessabanii dhukkuba dubbatanii dawaa osoo hin heessabne dhiibnuunis nama rakkisa. Yeroo hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa iimaana nuu kennee qalbii namaa keessa iimaana kaayee iimaana kana ka ida'u ka hir'atu godhe ammas duuba. Hoggaa namni ibaadaa jabaatee kheyrii jabaate iimaanni namaa ni ida'ama. Yoggaa namni dilii bobba'ee iimaanni namaa ni hir'ata duuba. Iimaanni yaziidu bixaa'a wa yanqusu bilmacsiyaa jedhaniini. Dhaba dhumiinsa birallee ni dulloomalleedha duuba. Sahaabaan yeroo garii hogga walitti dhufan koottaa nu'minu saa'a yeroo takka mee ni amannaa koottaa jedhanii wajji gatta'anii zikrii godhanii iimaana haarayoomsan duuba. Rabbiin ummata mu'minaa hogga dubbatu yaa ayyuha alladhiina aamanuu aaminuu jedhan deebi'ee duuba. Ma'anaan kanaa jaddiduu iimaanakum, iimaana keessan haarayoomsaa jechuudha. Nabiin keenya akki jiru sallallahu alaihi wasallam al-iimaanu yakhlaqu fi jawfi ahadikum, iimaanni isin keessa dullooma akka huccuun dulloomtutti iimaana keessan haarayoomsaa jedhu. Isan iimaanni kun eega takka dhalannee islaamummaa irratti haadha abbaa muslima irraa dhalannee haadha abbaan keenya maqaa muslimaa nu baasan, maasha Allah umrii teenya akkanumaan nagayumaan fixannee duuna jechuun gaariimi. Waan akkanaa kajeelullee nama rakkisa. Hir'innillee nama dhufa. Hir'ina san deebisuu barbaachisa. Ni dhukkubsatallee imaanni kun dhukkuba sanillee wal'aanuu barbaachisa. Rakkoo adda addaatu irra dhufa. Izan hogguu kana yeroo hedduu nama yogga laallee ilmi namaa hedduun iimaanaan na laafee, qalbii tanaan na goggogee, akumattiin afaan fi wallaalee namni ji'u lakkoofsan qabu duuba. Nuti illee yeroo garii akkasuma jenna duuba. Waan hin ta'in beeku akumatti qalbiin tun na goggoydee iimaanni kun na laafee afaan ofii wallaalee waan ji'uutu yeroo hedduu ilma namarraa argama. Qalbiin dubbiin si yaachisaadha ummata keenya. Yaa ummata, qalbiin dubbiin qalbiidhaa hedduu yaachisaadha duuba. Akkuma qaamni namaa dhukkuba adda addaatiin tuqamu qalbiin namaa dhukkuba adda addaatiin tuqamti duuba. Amraadul quluub jedhan duuba. Waswaasa, shakkii, zanni, munaafiqummaa, boona, uftuuluu, wayyatti uf yaaduu, amraada lakkoofsa hin qabneetu qalbii namarraa dhufa duuba. Kun hundi laafina iimaanaa ida'a duuba. Mee gabaabsinee keessa deddeemnee laalla yoo Rabbiin fedhe insha Allah. Iimaanni kuni eega ni laafaa beeyne, eega ni dhukkubsataas beeyne, eega rakkoo takka takkaatu itti dhufa jechuus eega beeyne, hoggaa iimaanni namaa laafe maaltu namarraa mul'ata? Alaaman sanii maali? Maaltu namarraa calaqqisa? Tokko ka duraa namni macsiyaa keessa seenuu heddummaata duuba. Dilii adda addaa keessa seenuu heddummaata duuba. Dilii takkarraa yoggaa bahe taan seena, taan irraa yoggaa bahe taan eegala, taan irraa yoggaa bahe taan eegala. Alaamaan tun amma alaamaa iimaanni laafuut nama agarsiisa duuba. Namni gariin Dilii takka eegale umritti karaan toobannee jira. Ta biroo haarawa irraan idaadu. Gariin taan irraa bahee taan seena duuba. Dilii yoggaa jedhan irra guddaan diliidha. Namni waajiba Rabbii dhiisuudha. Akbaru musiibaa fardii Rabbii dhiisuudha. Salaata, soomana, zakaa, hajjii. Kana bira dabree amala adda addaa ka diliidha, ilmi namaa fokkattuu siidha ka'ee seene hamma diliin tun rakishtee laala qacelloo laala diliin tun rakishtee waa takka miizaana dhabdee namni masgidaa gayyaa'uu fi ka bakka birootii gayyaa'uus ka qaruuraa kubbaayyaa shaayii harkaa qabuuti ka waan biroo harkaa qabuus ka jaartii isaatiin deemmatuu fi ka nama birootiin deemmatuus hundi wal qixa sitti duuba. Homaa takka si yaachisu duuba. Amma alaamaan tun alaamaa dhukkubni hizaabarra siranuu isaa agarsiisa duuba. Dhukkubni amma namticha kana qabee maasiyaa kun hizaabarra sirane. Maal eegala amma namtichi? Waan dalageewu himuu eegala. Ta mul'ifateenuu mul'atteewumi ta dhokatteewu himuu eegala. Maasiyaa himuu eeda akkanan godhe. Kaleessa akkasin godhe. Wayi gartee kalee bakka nan oole. Waan itti oole wayi beeyta. Namtichi kun himuu seena duuba. Amma alaamaan tunis fashala duuba. Kullu ummatii mucaafin illa almujaahiriin. Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ummata kiyya Rabbiin dhiifama numa godhaaf. Nama waan dalage mul'isu malee je Nabii sallallahu alaihi wasallam. Laal qaceelloo katabaa. Qaceelloon laalaa iyyatti qabaa. Ummata kiyya dhiifama Rabbiin isaanii godhuun ni kajeelama. Warra mul'isu malee. Maali warri mul'isu kun? Namtichi tokko halkan dilii dalagee Rabbiin isa sattaree isa dhoysee bulee ganama yaa fulaan abaluu keenya eda bara akkana dalageetiin akkana dalagee je'ee satrii Rabbiin halkan isaan bulche ganama firraa fuudha jedhu. Nama kana Rabbiin hin araaramuuf jedhu. Li'annahu akka nama Rabbiin dhaaddateeti duuba. Honoo akkanan godhe tanas edan godhe waan feete fidii akka nama ji'uuti duuba. Izan ummata hoggaa imaanni nama laafe maasiyaa keessa bu'uutu heddummaata. Talamaanii qalbii goggoginaa sin dhagayama. Waa takka sin yaachisu. Abbaan fedhe shidamus, abbaan fedhe waadamus, jahannam dubbatamus, musiibaan samii roobdus homaa sin yaachisu duuba. Qalbii goggoginaatu namatti argama duuba. Qalbii yoggaa goggoyte dhagaa deebite akka kaleessa qara'an. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. قلبين هزابر ظاهرة دقاد أوان إن شابني خناتين لك إن فكيسنا قلبين ما تربدو لدو. أمو إرفقوا وهي رب الرا قلبي قوي دجان دوا. قلبين قرصي تكو يصير ربني واني نمري فتشيس تكري فتشيف قبري جدو ديمو في دقاتولي جدو ديمو نستوكما جنازة ba'achuu fi waan biroo ba'achuunis bira tokkuma. Janaazaa dhiquu fi qaamasii dhiqachuunis bira tokkuma. Waa takka shifii takka yoggaa qalbiin dhabdee alaamaan tun alaamaa qalbiin namaa goggoguuti jedhan duuba. Amma gizee tanagaa alaamaan imaanni namaa kanaa laafe jechuu agarsiisa. Imaanni silaa jiraate ni sosso'a duuba. Abadan roorroo ofitti hin dhiisu duuba. Hamma danda'u akka qaamni dhukkuba ofirraa ittisutti qaamni namaa akka dhukkuba ofirraa ittisutti silaa imaanni rakkoo fi dhukkuba adda addaa ofirraa ittisa duuba. Hoggaa humna qabu duuba. Deemee deemee shaama gale keenya kun tirika shiboo keessatti ukkaamame kana tirika tirikarraa murame tirikni yoo haanni kun yoo tirika deemu kana walitti hidhin haanni kun waa takka qiimaan qabu duuba. Wanni amma nuti baannee deemnu haaduma kana ta'e duuba. Shifii takka hin qabu. Waan isa dhiyaate ofirraa dhorkuu hin danda'u qabattullee humaas hin godhu duuba. Izan wanni kun alaamaa imaanni laafutii jedhan. Sadaffaan ibaadaa tolchuu dhabuudha. Ibaaduma laafa waan dalaydu shalab goota. Allahu akbar jennaan akka kanatti hogga hidhattee fi hoggaa assalaamu alaikum jette yoo beeyte malee jidduu tanatti maaltu dalagamee namni beeku jiru. Osoo imaamni jiraatuu baate irra hedduu namni salaata hanga salaatuu hin beeku. Namtichi salaatatti hidhee dhaabbatatti التحيات المباركات الصلوات الطيبات Ashhadu an laa ilaaha illallah. Edaa dhaabbatatti jira jee gana haarawatti faatiha deebi'a. Aboo takkaa kanan taane isin. Maal taatan ambayyoo? Adamu itqaanil cibaada. Laal maal jetteen jedhan dullattiin ayyo guddoo ayyo guddoo. Waan dhaabbatanii qara'an teessee qaraate yoggaa dhaabbatte waan qaraatun si eega jetteen jedhan dullattiin attayyaata qaraate teessee beekta. Amma ibaadaa bareechuu dhabuu, adamu itqaanil cibaada. Salaata seennaan qalbiin si facaate, waan irraanfatte yaadachuu seente, waan biroo hidhuu seente, waan qara'u gallaaluu hin dandeessu. Rabbiin laa yaqbalu du'aa'an min qalbin ghaafilillah. Qalbii dagattirraa Rabbiin kadhaan qeebalu jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Hoggu 100 nuti yeroo garii du'aayin hin qeebalamtu kadhattee faa dhabuu fakkaata. Rabbiin sa numan qeebala jee numan kadhadhelleedha. La sharxii kadhaa tu ir'uudha duuba. Namni tokko yoggaa iyyannaa bakka takkatti iyyata katabatu. Iyyata katabu kana keessatti bakka katabuuf san yoo dogoggore, yoo akkatti katabamuu qabutti yoo katabuu baate, waajjira kamtu si qeebala? Deem katabii sirreessiisi hin jedhantu. Katabbiin adiraashaa keenya akka jedhan sani beektami, adiraashaa keenya hin qabdu, adiraashaa keenya nuu katabii jedhantu. Nuti zimbiloo akkanumatti katabbiitti tarrisiifnee hin qeebalamne jenna guyyuu duuba. Rabbiin qalbii dagattuu taate. Du'aayii siitis numan qeebalu jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Izan hoggaa iimaanni laafee tokko hunoo ibaadaa tolchuu dhabuutu nama mudata duuba. Ta biroo kun inumaan tolchine hifannootaa si bu'a duuba. Hifannoota ibaadaa. Ibaadaa wanni jedhan gaara si fakkaata. Taan waqtirraa baafta. Taan tartiiba siin eeggattu. Ta dhaabbattu hifachaa dhaabbatta. Idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Yuraa'uuna annaasa walaa yadhkuruuna Allaha illaa qaliila. Rabbiin ummata munaafiqaa yoggaa dubbate. Yoggaa ibaadaa Rabbiitiif dhaabbatan hifataa dhaabbatan jedhu. Laalaa hifannoota akka nama haraaraa ganama kana waan qammasini namni yoggaa gara salaataa fi ibaadaa fuula deebi'ee amoommatiinsa namni amoommatu imimmaan ijaasi dhumee Allahu akbar jette duuba. Ali ibn Abi Xaalib yoggaa salaataa fuula deebi'e qaamni isaa kun suukannaawee coraan kun waliin butamee fuulli jirjiirama jedhan duuba. Sa maal taate Aliyyi? Salaataaf deemnaa maaltu si jirjiire jennaan bar yeroon baay'ilama Rabbiitii fi fuula isaa dhaabbadhuutu gahe ni qeebalaa fi hin qeebaluu isaan beeku tanaan dhadhagayame jechuudha. Hifannootaan nama bu'ee hifannoota ibaadaa si bu'a. Waa takka waan si dabre si yaachisu amma walgahii guddoo tana ta amma namni dilli irraa fudhate kana namni tokko amma kaa biroo tokko isa yaachisu amma yoo fedhe ala jiraatuun mala duuba. Waan takka maaltu walii qabame taaziyaa taa'ee jinni isa yaachisu. Soomanni asit dhufa. Soomana kan namni masgiida yaa'ee achi ol deemee qara'us qara'ee zakkarus zakkaree soomanni kun ba'a. Waa takka maaliin dhabee niira lama isa yaachisu. Hajjii gaya. Ummanni rasuul laffa'ee asirraa deemee hajjii dhaqee gala. Amanni numa kun huma isa yaachisu. Wala shee nama niira lama dhabe itti fakkaatu. Laakiin hojiin guyyaa tokko yoo harkaa golommatte akka inni ta'u san isinumaaf inni isaan dalagaa hedduun beekutu. Yoo leeccalloon isaa badde giddumatu ummata keenya namni hajjiin itti wajjabde yoo isin keessa jiraate yeroon uf dhaqqabaatu. Yeroon uf dhaqqabaatu. Namni islaamaa kun hedduun isaa hajjii waan jedhan hedduun beekutu. Hajji yoggaa jedhan nama maallaqa irraa hafee manas godhatee malas godhatee bakkas godhatee akkas godhatee maasha Allah amma sii gahee firraa hajjii deemi jedhanii gandinuu laala. Haadha mafhuum hubantii dogoggoraa jedhaniin duuba. Hubantiin tun hubantii dogoggoraati amantii islaamaa kan duuba. Namni tokko ka hajjiin itti wajjabdu isaan mogoonni namaarra hin jirre. Fedhuu mana kiraa keessa gala fedhuu mana qabaata. Waan hajjii san maallaqa ittiin deemee ittiin galu qabaatu. Hanga inni dhufu warri isaa waan nyaatu qabaatu. Khalaas wajaba alayhi alhajju duuba. Yoo oson guutin du'e namni hajjiin isarra geesse Ka osoon hajjin du'e falyamut in shaa'a yahuudiyyan ow nasraaniyyaa jedhan. Feetu yahudaa ta'ee haaduu, fedhu nasaaraa ta'ee haaduu, islaamuma kan jenne. Ani muslimummaan akka afaan sarraan baane afaan qabaa dubbataa miilaan afaanuma qabatee haa ta'u. Idan namni kanaa yoo as keessa jiraate amanni dhufu akka isin hin dabarre ani hanganuma isin himatu. Ta biroo namni yoggaa imaanni laafe wanni ilma namarraa calaqqisu waan gorsa ja'an, waan khayrii ja'an, waan nama sodaachisu, waan nama gammachiisu tokkolleen ittiin dhagayamu. Amma jannataami hulaatana dura jira yoo ja'an, onoo namni amma gabbayee ni seena yoo ja'an, lubbuun teenya hanga isiin gammaddu rabbumaatu beeka duuba. Nama rabbiin rahmata godheef malee duuba. Ibiddaami hunoo karaa bitaa kanaan taa'u jira yoo ja'an, kafagotti amma ghaybiti irraa odeessinu kanaami asuma taa'u jira yoo ja'an, qalbiin nama tokkoo hammam rifatti jechuu rabbumaa beeka duuba. Malaayikaa rabbiirraa nama eega jahannam uumame hin seeqinii jira ja'an duuba. Malaayikaa wayii ibidda seenti, wayii waan ma'asiyaa qabdi. Laala waa takka wanni nama rifachiisu nama rifachiisuu dhabuu, wanni silaa nama dhagayamu nama dhagayamuu dhabuu, wanni nama sodaachisu sodaachisuu dhabuu, wanni nama gammachiisu illee gammachiisu dhabuu. Qalbiin tun ligiddee hizaabarra baradoo baradoo dhiyoo tanarraa baasan san gartee baradoo san taate. Baysanii yoo yaasan malee akka itti bayxee yaatu nama dhiba duuba. Dawaa hedduu feesifti duuba. Dawaa gad deemnee ilaalla yoo rabbi fedhe inshaallah. Dawaa ligida san baysu, waan qabbanaawe san oowwisu, matoora dhaame san kaasu yoo rabbi yeroo nu geesse gad deemnee ilaalla duuba. Ta biroo ammas imaanni kun yoggaa nama keessa carqaawe laafee waa takka shaamaa ibiddirraa dhaame yoggaa ta'e zikrii rabbiirraa dagachuun nama dhufa duuba. Waa takka waan rabbii humaa quban qabnu laalaa ummata keenya mee jarrabaa duuba. Haa kophaa teenyu, haa nama wajji teenyu, guyyaa tokko tokko rabbiin akka har'aa kanan nu qunname yoo taate malee, guyyaa jummaadhaa ka masgiida jirru yoo taate malee, bakka takka takka ta rabbiin nama khayrii nuu fidee jecha tokko lama haasawa keenya keessa fide malee, mee bakka itti wal geenyus jarraba, bakka nam lamaan teenyus jarraba, bakka hujiidhaa yeroo boqonnaa qabnus jarraba. Ilmi namaa kun maal dalagame? Hogguma takka namni rabbi yaadatu ni jira. Wanni waan rabbii jedhan waa takka maaltu jira? Nu keeysaa namni wayyaan nama salaanni hogga waqtiin gahe waqtii isaa eeggatee salaatu. Maashaa Allah, takkitii tana qofaan nu harkatte rabbi tokkicha kana nu harkatte haa tiisu duuba. Rabbiin wa aqimi salaata li zikrii jee duuba. Salaanni zikriidha. Zikrii zikrii oliiti duuba. Waajiba rabbilleedha. Waajibummaa birallee dabree waan keeysan rabbi yaadannu, waan keeysan rabbii keenya faarsinu. Wajucilat qurratu ceynii fi salaa. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yeroo in arraahaa godhu yeroon salaataa fuula achi deebi'e jedhan nabiin duuba. Gammachuun tiyya ta qalbiin tun raahaa na gootu yeroon salaata hidhadhee jee duuba. Rakkoon yoggaa isa yaachifte, cinqiin takka isa qabat, arixnaa bihaa yaa Bilaal, mee yaa Bilaal azaanii salaata kanaan haraa nu baafachiisee jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Heewasa adda addaa, shuglii adda addaa akkuma ilma namaa tokkotti ummata isaatiif yaaduu, amantiif yaaduu, diiniif yaaduu itti dhagayamti yeroo hunda duuba. Yeroo wanni kun itti dhagayame mee yaa Bilaal salaata kanaan raahaa nu gooysi jedhan. Salaata hidhannaan raahaa godhe duuba. Salaata Allahu akbar jennaan nuti fitnaan nu banamte duuba. Jarrabaa hogga salaattan uf laalaa kophaa hogga jirtan duuba. Allahu akbar jennaan hulaan fitnaa nu banamte duuba. Assalaamu alaikum ilmaa assalaamu alaikum sii jennaan jecha namni firraa duuba. Hafuura baafatta. Nuti hogga assalaamu alaikum jenne ooy jenna firraa duuba. Laala faallaa. Laala akka faallaa yaatu laa. Wanni ruuxii fayyaa qabduuf dawaa qabu, ruuxii dhibamtuuf dawaan ta'u beekama. Wanni ruuxii fayyaa qabuuf dawaadha, ruuxii dhibamteef dawaa ta'uu hin danda'u. Ruuxiin teenya ni golommatte duuba. Ruuxiin teenya ni golommatte, ummata keenya waan biroo guute duuba. Waan biroo guute duuba. Hulaa biroo nu baname duuba. Inna fil qalbi la faraagan, Ibnu Teemiyaan akka jedhe rahimahullah. Qalbii tana keessa banaa takkaa jira je. Zikrii Rabbii malee wanni isii guutu hin jirtu jedhu. Waan feete bashannani. Waan feete qaama qananiisi. Bakka feete dhaabbadhu. Abadan banaan sun yoo zikrii Rabbii ta'e wanni isii guutus hin jiru, wanni raahaa goosis hin jiru jedhu. Kottaa gama Rabbii haa dheessinu uummata keenya. Gama masgiidaa haa dheessinu. Dawaan argame. Dawaan manuma xiqqaa reefuunoo markazu tawfiiq jedhanii nu garsiisan san. Dawaan mana kana jira duuba. Dawaa gad deemnee laallatu. Gama Rabbii haa dheessinu. Gama Rabbii fuula haa deebinu. Ammas laafinni iimaanaa waa takka wanni Rabbii takka baddus humaa si yaachisuu dhabu. Hinaaffaa wanni jaal. Rabbiif aaruu wanni jaal. Amantiidhaaf qalbiin si cabuu wanni jaal. Ruuxiin nama keessa duutee waa tokko wanni munkarri tokko si biratti si yaachisuu dhabu. Kheyriin si gammachiisuu dhabu. Laala qalbiin ilma namaa tu'radu alfitanu ala alquluubi jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Fitinaan tun qalbii namarra dhuftee fitinaa duniyaadha, fitinaa aangoodha, fitinaa Rabbiin nama mokkoru jiruu tana keessatti. Fitinaa jallinaa, fitinaan adda addaa ruuxii tanarra dhuftee, irra dhuftee, irra dhuftee ruuxiin asitti bakka lama adda baati nama Rabbii eege malee duuba. Yoggaa aalama duniyaan guutunuu fitinaa beeka. Aalamumti keessa jirru aalama fatanaati duuba. Waan nuun galinii jira. Aalama raaxatii miti. Abadan aalamni kun karaaxatii miti duuba. Aalamni kun aalama imtixaanaati duuba. Rabbi najaa nama haa baasu guyyuu waan qalbirra fidamuu jira. Qalbiin tuni akkuma iimaana qabduun akkuma walirra Rabbi beeytuun wal dhabdi duuba. Qalbiin fitinaa san qeebalte qabxii gurraattii kennamaaf jedha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Qalbii fitinaa san balaaleeffattee dura dhaabbattee qabxii adii kennamaaf jedha duuba. Amma maaltu dhufa? Lakka namtichi kun badii bobba'uun qabxiin gurraattiin bal'achaa deemti duuba. Lakka namtichi kun kheyrii dalaguun qabxiin adiin bal'achaa deemti duuba. Izan maal ta'e amma qalbii isaa tana ta adiitis addeenyi jalarraa ilaa gubbaa ni cufe duuba. Ta gurraattitis gurraachumni ni cufe duuba. Izan maal ta'e amma namtichi kun? Qalbii takka laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaraa. Badii takkas baditti hin beeytu qalbiin tun, toltus toltutti hin beeytu duuba. Khalaas hamtuu fi toltuun biraan wal qixxaate. Weelkaa lafa gaggombisan, weelkaa lafa gaggombisan, weelkaan kun yooni waan kanarraa bane yoon akkanatti itti fayyade bishaan itti buusu ta'a duuba. Laakiin yooniin isaa banaa akkana godhe amma an akkanatti itti fayyadachuu hin danda'u duuba. Tajaajila kennuu hin danda'u weelkaan kun duuba. Akka silaa uumame irraa akka dalagame irraa gaggombifame jechuudha. Qalbiin akkana gaggombifamti jedha Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Yaa ummata, yaa ummata keenya, yaa ummata qaceelloon laalaa waan kana duuba. Hoggu takka mee ejjennoo dhiiraa dhaabbannee uf duuba haa deebinu. Dhiira jechuun nama lubbuusaa qorate duuba. Nama lubbuusatti dhugaa hime duuba. Nama jiruun duniyaa waan isiin taate beeke duuba. Nama waan uumameef beeke haasawaa lubbuu wajjin. Maaliif namni nama